Baganagan Ufton. My name is Indy J. And my name is Maggie. Welcome to Home Beats. Here on Home Beats, we'll be providing you with the perfect mix of new music hits each week. You will have the ability to send in your top favorite songs and add it to the top 10 new hits. Isinis carraa kana fayyadamtanii sirboota jaalattan torbaan nuuf erguu hin dandeettan. Today's episode is incredibly special and dear to our hearts. We are dedicating it to the legend, the one and only, Hachalu Hundesa. Before he was taken away from us, Hachalu Hundesa was a poetic, a freedom fighter, and one-of-a-kind professor of self-identity through his lyrics. He practiced what he preached, and that is what made him an inspiration to us. And 6 months later, we are still in disbelief in the way we lost him. Haadha isaa guddattuu horaa fi abbaa isaa Hundeessaa Boonsaa irraa bara 1984 magaalaa seenaa qabeettii Ambootti dhalate. Umrii isaa ijoollummaan irraa kaasee fedhii sirbaaf qabu agarsiisaa ture. Sagalee yeedaloo ofii isaa hojjetee sirbaa ture. In 2003, at the age of 17, he was arrested for taking a part in a protest. He was in prison at Kochale Ambo for 5 years. During his time in prison, Hachalu wrote most of his songs for his first album. He taught many prisoners how to read and write, and later was released in 2008. Jaalalleen isaa kan ijoollummaa Faantuu Dammisee wal fuudhee ijoollee dubraa sadii Wobii, Milkii fi Giftii argatan. Hachalu was an amazing artist with 2 albums, Sanyi Moti and Waye Kenya. He also has a completed album, Eessa Jirraa, which is yet to be released. We are going to celebrate his life by playing 10 of his songs, starting with Sanyi Moti. Galaanni gibee guutus laftu bidiruu nama ceesisaa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibii nama deemsisaa. Galaanni gibee guutus laftuuf bidiruu nama ceesisaa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibii nama deemsisaa. Anso sodaatee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhee Sanyi Moti. Anso sodaatee barana qalbii kooti gibee gaman jaaladhee Sanyi Moti. Maasokon harrageessi jimmaa maasokon qallatee furdataa maasokon qallatee furdataa maasokon namni michuu qabu maasokon hammatee dhungataa maasokon hammatee dhungataa maasokon namni michuu qabne maasokon kophaa dudubbataa maasokon kophaa dudubbataa jimma jirtatti qubaan si qaba biyyaan fagaanne. Yaada keetanii kophaa gunguma malee maraanne. Jimma jirtatti qubaan si qaba biyyaan fagaanne. Yaada keetanii kophaa gunguma malee maraanne. Kan koolaphee sumaaf nuugituma natti taate kakka suusii buna wayya suusii buna dafanii danfisu maasoofi hafanii raffisu. Kan koolaphee sumaaf nuugituma natti taate kakka suusii. Sirba bareedaa aadaa Jimmaa irratti Sanyi Moti hojjetee jaalala guddaa uummata biraa argate. Anuu humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baaduu sillee aansanii raanfadhu. Number 9, Ormaan Kee. Sirba jaalallee isaaf kan gaafinni hidhames osoo abdii hin kutin mana hidhaa deemtee waggaa 5 isa gaafataan turte. Kan akka lubbuu isaatti jaalatu Faantuu Dammiseef sirbe. Kee tulfaatee ka'anaaf feenaa oolte rakkinaaf gadadoo kan nafaan argitee anoo humnaan qabu waa tokko siin godhoo du'ee baaduu sillee aansinee hirraanfadhu
Anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baaduu sillee aan sinii irraanfadhu dandeessuuko yaa bara fakkaatu narra gaasiif baha kan akka kee hin jirtu rabbaanaaf si uume hunda kee tottolchee keessa kee fi bifa kee wal qixa bareeche hunda dandeessuuko yaa bara fakkaatu narra gaasiif baha kan akka kee hin jirtu rabbaanaaf si uume. Haacaaluu Faantiyoon umrii ijoollummaan wal baranii gaaf tokko osoo gargar hin bahin mana hidhaas osoo biraa hin hafin duutii humnaan gargar baafte. Tokkummaa. Tokkummaa means unity, and Haacaaluu continued to inspire us through his music about unity. Our unity is our strength. Tokkummaa. Oromummaa bareedina shamarran Oromoo guutuu nuuf ibse. This song is about the empowerment and the beauty of the Oromo woman. Sheni jahalle eenyummaa ishee fiduuti aadaa ishee guddisuuf oliif gadi kaatti sabboontuu Oromoo isheen yommuu goote isheen yommuu goote. Afaan miidhagaa obbo isheen asooftu Oromummaa isheetiin yommuu itti boontu baay'een ishee jaalle daran jaalatamtu daran jaalatamtu. Bifafi bareedina hundumayyuu taala akkaan ishee jaallu kana godhee keessa Oromummaa isheetiin hankanumaan ibsa sabboontuu Oromoo jaalalleetu faaya hamaan sin argatiin inaaf ta'ee nagaya sabboontuu Oromoo jaalalleetu faaya Amanne sin argati naaf ta'ee nagaya. Xiqqaan guddaa caale jedhee Haacaaluun nu sirbe
hiikaa sirba kanaa walumaan daawwanna. Cinachi ko yommuu lafa ga'u waan rafuun se'a narrafee firrafne jechuufis ciisa koorran jira maqumaa fanciisa malarrafaa miti gaaffii deebii dhabdeet na keessa marmarti mee akkamiin ta'a waanan ta'u si dhabee rafee bulu yaadusi yaada koon dadhabee. Anaan jedhee biyya alaatiif sirbe namni biyya bahee maal qananii qaba biyya isaa yaadatee yaadaan qalbii caba. Biyya ormaa jiru himbokkisuu numa barooda biyyarraa bahanii biyya ormaatti hafu yaa rabbi maaf nu gootee qooda gahee jedhii mee nu baasii hooda yaa rabbi maaf nu gootee qooda gahee jedhii mee nu baasii hooda. I really love that song. It's actually one of my favorite songs. I just love how much he understood the people outside the country, the struggles that we go through being away from our homeland. And it's just a beautiful song. Up next, Masangama. Masangama lafambatu, Masangama lafambatu, talba fatafa tatati, talba fatafa tatati, tokko du'e tokkon taa'u, wal gaggalafa tatati, wal gaggalafa tatati. Emulee agarbatiisa, biyya ofii maaltu gadhiisa. Masangama lafambatu, Masangama lafambatu, talba fatafa tatati, talba fatafa tatati. Tokko nyaatee tokkon taa'u, wal gaggalafa tatati, wal gaggalafa tatati. Emulee agarbatiisa, biyya ofii maaltu gadhiisa. Ilma namaa qeerroo jabeessan oduu sobaa maaliif odeessan saba qulqullummaa xureessan yemmulee aboora boorri lolan malee maal gooti koorri. Kana gadiitaa fi calleessan ilma namaa qeerroo jabeessan oduu dharaa maaliif odeessan saba qulqullummaa xureessan yemmulee aboora boorri lolan malee maal gooti koorri. Emulee agarbatiisa Oromiyaa maaltu gadhiisa. yeroo Oromoon gadda guddaa keessa turte haaceen jirra jedheetti abdii nu kenne. Jirra
bal'ise yaanui yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanui yaa waa irraanfachuuf yaanui yaa waa irraanfachuuf yaanui. Jirtu. Kales haddas borus ni jira. And now for number 2, Malanjira. Malanjira, Hachalu wrote the song to highlight the pain and suffering of Oromo people in Finfinne. This song became one of the theme and anthem of the Oromo struggle. Galang Finfinne maase lalgaloto silakka jaalala lalgaloto walirraan fagaannu lalgaloto jalannu fageesse lalgaloto gullalleen kan tufaa lalgaloto gaara bichuu turii lalgaloto galang Finfinne maase lalgaloto silakka jaalala lalgaloto walirraan fagaannu lalgaloto jalannu fageesse diiganii gaara sanaa gaara diigamuu malee nu baasan addaan baanee nu addaan ba'uu malee sooretti haadha sooree irbaanii rabuusa qabaay seeqanii sesseeqanii kan gargaar nu baata anjaraayin. Nabbaan didaa yaadidaa harkoota keessa ogalaayetiyaa qorra baraan dadhabee morma kee jalattanneessa ogalaayetiyaa sululta looniin tiksu darabaatti galchiidha ogalaayetiyaa yooman dhufeessi akka ansirraa fagoon jiran maalan jira maalan jira yaga laane maalan jira caccabsee na nyaatee jira anin jiru anin jiru yaga laane anin jiru kuutee na nyaatee jira kotee nami ciisanii darbatee yaga laane kotee nami ciisanii darbatee rafeen buluu namni waa morma abdatee yaga laane maalan jira caccabsee na nyaatee jira. Gaara diigamuu malee nu baasan addaan baanee nu addaan ba'uu malee sooretti haadha sooree irbaanii rabuusa qabaay seeqanii sesseeqanii kan gargaar nu baata anjaraayin. Number 1, Oromiyaa Tiya. Oromiyaa Tiya, My Oromiyaa, is a song about the land and the people of Oromia. I fell in love with my Oromoma through this song. Jitu bonaaf ganna kanumaan tolte jannata ardiitiin kamtu sinqixaate. Nan hima
qabda seenaa cima nan hima qabda seenaa cima nan hima waa'ee kee callisoo argee oromiyaa tiyya biyya hayyuu qaroon biyya goonni mi'irree dachee kiirra margee nan hima qabda seenaa cima nan hima qabda seenaa cima kan sitti baqatees kan sirraa dhalatees ija tokko laalta ormaa firan jettu kan beela'eef laata. Oromia Tia, that was a beautiful song. Like, literally, my heart is pounding. What do you think? Yeah, that was one of my favorite songs. I swear, it will always be one of my favorite as well. Thank you so much, you guys. That was the #1 video of Hachalu Hundesa's songs. Hachalu has a lot of beautiful songs, but unfortunately, not that many videos. His music videos and song has impacted us and empowered us in many ways and will continue to empower the next generation and on. Hachalu will live on forever. This has been a special segment of Home Beats. We hope you guys enjoyed this special segment. This is Home Beats. Until next time, bye.